Amma insha Allah juz'ii isaa kan lammaffaatti jalqabna jechuudha. Juz'iin isaa kan lammaffaadha. Wanni keessatti argamu akkuma amma dura dubbannetti jalqaba isaarraa waa'ee maddiidhaati. Akkasuma harakaa akkamitti jedhanii, akkasuma ammas qubeen sukuunaa hoggaanii fi jecha tokko keessa walitti dhufte akkamitti qaraamti, jecha lama keessatti hoggaa walitti dhufte akkamitti qaraamti. Akkasuma waa'ee hafsii qaraatii hafsii qofaa waan qopheeffamaa keessaa baasee kophatti waan dubbatu qaba juz'ii lammaffaa kana keessatti. Akkasuma ammas maqxuucaa fi mawsuulaas ni qaba. Akkasuma waqfii fi ibtidaa illee ni qaba. Hamzatul wasliidhaa fi hamzatul qaxcii illee kana keessatti ni laallaa. Rawmii fi ishmaama faallee ni dubbata. Akkasuma qubeelee garii akkaataa isiin itti barreeffamte yookaan akkaataa barreeffamni quraanaa kun itti muuxachaa dhufellee, alaikum salaam, juz'ii lammaffaa kana keessatti ni dubbata. San malallee waan hifdii qur'aanaatiin wal qabatu dhaamsa tokko tokko ni barreessaa jechuudha gama xumuraatti. Ayyee, mata duree tokkoffaa irratti hoggaanii fi laalluu almuduudu akkuma arku jirtan maddiileedha tokkoffaan. Hoggaa tokkoffaa mata dureen maddiilee ta'u taariiful maddii jedha. Ibsa maddiiti. Maddii jechuun maali? Almaddu lughatan, maddiidha jechuun akka lugaatti azziyaadatu wattaxwiil, dabaluu fi dheereysuudhaan maddii jedhan akka lugaatti. Akka lugaatti dabaluu fi dheereysuudhaan maddii jedhan, azziyaadatu wattaxwiil. واصطلاحا أمو أغرتي أكورة تجويداتي إطالة الصوت، سجلي ديريسول، بحرف من حروف المد واللين، حرفي قبي مديتي في ليني راتاتي تكبرتي سجلي ديريسو، أو حرفي اللين يخاو قبي لما اللين برتي سجلي ديريسو راجع. وحروف المد واللين، قبي مديتي في قبي لين يجون، هي الألف والواو والياء، ألفي في واوي في ياء، السواكن، إسان سدين كان إساني سكون قبو، ألفي في واوي في ياء، قبي مديتي في لين جتون. المجانس لها ما قبلها، خانم جنسي تكا إسين درا وني دبر خان إسيدان جنسي تكا جتون. يو ألف ته وني إسا درا دبرتو فتحة، يو واو ته وني إسا درا دبرتو ضمة، يو ياء سكونة ته وني إسا درا دبرتو غافة كسراتها ته. إسان كن حرفي مديتي في لين جأمني جتون. حرفي مديتي في لين جتون قبي ألفي واوي في ياء سكونة خوني إسان فكاتو حركات رئيسان درو دبرتي جتون. وان إسان فكاتو جتون أكما دبنتي ألف تهو فتحة، واو تهو سكونة تانان ضمة، ياء سكونة تهدفنان كسران وقا درو دبرتي، حروف مديتي في لين جتون إسان كنا جتون. فكينياف نوحيها وقا جنو ستي أما قبي مديداتي قبي مدي سدين واوي يادا أكسما ألفي إسان سدين كان يقول ألتي واو درو ضمات دبري، واوي في ضمان قبي جنسي تكاتي يجو، يائي في كسراني سكسما، ألفيس إسا درو هاتو الدبري. خناف المجانس لها ما قبلها يجون والنما نسي فكاتو درو دبرو يجو قبي مدي تنسدين درو. حروف مديتي في حروف لين يجون إسان كان. وسميت حروف المد قبي مدي جامتي والنيني في مقافمتي في قبين سدينتون لأن لها قبيلة المط والتطويل، إسيداف جرتي كيبلون يخاو فرأتون المط والتطويل، هركسو دافي ديريسو فرأتو دا يخاو كيبلو داتو إسي تناف جرافي قبي مدي جاني نيجا. وسميت حروف اللين، أما اللي حروف اللين جامتي والني مقافمتيف أكريف دبنتي إسين حروف مديتي في ليني جنة. حروف مدي وان جتيف مني وان تاتيف واني أمو مقاسني حروف اللين جتشورا خنميف لخروجها بامتداد ولين من غير كلفة، لافنتي دان أصونا مرة كنتي لافنتي دان بهور راخن كئ قبي لين يخاو أفان الرموتي قبي لافتو جامودان مقافمتي جتشو. أكسما ما سقا مدي دبنو وقا مدي اصطلاحة دبنو إطالة الصوت بحرف من حروف المد واللين يجي النيبودة أو حرفي اللين جنين قبيل ما اللين برتي وخاو جنين. ما تدرين اتيان هو نينو في إفسو حرف اللين لمان سن حرفا اللين قبيل ما اللين سن في إفسا قبيل ما اللين تقدم في صفات الحروف سيف دبريج جرا بابا صفة حروفها خيستي صفحة دبتك كاسقلتمي سدير سيف دبريج جرا سنجا أن حرف اللين حرف اللين لمان هما الواو والياء، واوي في يائي. As-saakinataani sukuuna tahanii dhufan jechuudhaan siif dabree tura, siif dabree jira. Al-maftuuxu maa qablahumaa, kawanni isaan lamaan duraa fatha. Qubeeliin jechuun waawii fi yaa'ii sukuuna tahanii wanni isaan lamaan duraa fathaa taate jechuudhaan sii dabree jira jedha. Fakkeenyaaf qawl, yawm hoggaa jennu waawiin kun qubeeliini. Maaliif? Inni sukuuna, wanni isa duraa fatha. Yawm hoggaa jennus waawiin kun qubeeliini. Maaliif? Inni sukuuna, wanni isa duraa fathaadha. Quraysh hoggaa jennuu fi wallayl hoggaa jennus ya'iin lamaan kun qubeeliini. Maaliif jennaan yaa'iin sukuuna, wanni isaan duraa fathaadha waan taateef jechaa jechuudha. Kanaaf qubeeliin jennaanii qubeelliin waawii fi yaa'ii sukuuna tahanii dhufanii qubeen isaan lamaan duraa fathaa taate jechuudhaan dabree jiraa jee irra deebi'ee sii fide immoo. Eegaa ibsa maddiitii fi qubee maddiidhaallee nuuf ibsee booda gosoota maddiidhaati fide fuula kanarratti. Gosoota maddiidhaa ka Qur'aana Rabbii keessatti argaman akka waliigalaa fide. Gosoonni maddiidhaa ka Qur'aana keessa argaman tokkoffaa, anwaa'ul maddi fil Qur'aan al-Kariim, gosoota maddii ka Qur'aana Rabbii keessa jiran jechuudha. Bakka lama ba'an gosti maddiidhaa ta Qur'aana keessa jirtu. Asliyyii xabiiciyyi jechuudha. Faraciyyi yumaddu akthara min harakatayn. Bakka lamaan kana ba'an. Tokkoffaan asliyyiidha. Asliyyi jechuun maddii xabiiciyyiiti. Yaquulu, qaala, qiila jechuu. Tanii fi zaatti harfii isiin malee hin dhaabbanne jechuu asliyyi jechuun. Lammaffaan ammoo faraciyyi damee jechuu. Faraciyyiin tun ibsi isii yumaddu akthara min harakatayni. Tanii fi haraka lamaa ol harkifamtu jechuu. Faallaa xabiiciyyiiti. Xabiiciyyiin harakuma lama qofa harkifamti, ichi ol hin harkifamtu. Faraciin ammoo tanii fi harakaa lamaa ol harkifamtuuni maddii faracii jaaniin. Isiin lamaan tunilleen addaanii guuramti. Aslii yookaahu maddii xabiicii tana yulhaqu bihi itti dhaqqabsiifamaa jedha. Akkana jechuun haga maddiin xabiiciyyiidha harkifamtu harkifamti jechuu harakaadhaan. Maddiin xabiicii haraka lama harkifamti. Wanni akka xabiiciyyiitti harakaa lama harkifama maddii sadihii jedha. Sadeen albadal walciwad wassilatu sughra. Maddul badalii fi maddul ciwadii fi maddu silaa sughraa. Isaan sadeen kun haguma maddiin xabiiciyyiidha harkifamtu harkifamti jechuudha. Haraka lama lama harkifamanii jechuudha. Maddiin faracii bakka lama baati. Maddii sababaa hamzaatiif taatee fi maddii sababaa sukuunaatiin uumamtu. Maddiin faraciidhaa yookaan maddiin harakaa lamaa ol harkifamtu bakka lama baati. Ta sababaa hamzaatiin uumamtuu fi ta sababaa sukuunaatiin uumamtu jechuudha. Warri sababaa hamzaatiin uumamu sadi. Almuttasil walmunfasil wassila al-kubra. Muttasilii fi munfasilii fi silaa kubraatu sababaa hamzaatiin uumama. Ta sababaa sukuunaatiin uumamtu immoo sadi. Sababuhu sukuun. Tan sababaa sukuunaatiin uumamtu sadi. Sadeen allaazim walcaaridu lissukuun alliin. Maddul laazimii fi maddul caaridu lissukuunii fi maddul liin isaan sadeen kanaatiitu sababaan isaan uumamaniin sababaa sukuunaatii jechuudha. Isaan kana bal'inaan takka takkatti wanni nuti maddii jennee ilaaluu teenyu isaan saylan kanaa jechuudha. Maddiileen kana malee jirtu maddul farqi faa jaanii, maddul tamkiin faa jaanii takkalleenuu maddii Qur'aana keessatti lakkaawan haa ta'u, garuu ammoo moggaasuma maqaalee maddii tanaati, moggaasuma maqaalee maddii tanaati maqaa biraa itti moggaasan malee maddiin saylan tanaa achi hin baatu jechuudha. Qur'aana keessa maddiin jirtu saylan tanaa achi inumaahuu hin kuttu jechuudha. Kanaaf maddiin Qur'aana keessa jirtu madduma saylan ta amma asitti waliin laalle tanaa jechuudha. Maddiin bakka lama baatii jenne aslii fi farciidha. Aslii jechuun ta harakaa lama harkifamtu, farcii jechuun ta harakaa lamaa ol harkifamtu. Aslii tanatti wani dhaqqabsiifama. Badalii fi ciwadii fi silaa sughraadhaa jennee. Farciin ammoo bakka lama baafne. Ta sababaa hamzaatiin uumamtuu fi sababaa sukuunaatiin uumamtu jenneen. Ta sababaa hamzaatiin uumamtu sadii, muttasil, munfasilii fi silaa kubraa jenneen. Ta sababaa sukuunaatiin uumamtu ammoo laazim, caaridun lissukuunii fi liin saylan tana dubbanne jechuudha. Qiyaasu azminatil muduud. Fuulli kun akki nu garsiisutti madaala yeroo maddiilee jedha. Yeroo maddiilee madaala isii maaliin madaalla, akkami beeynaa waan jedhu jechuudha. Tuqaasu azminatil muduudi bil harakaat. Wanni maddiin madaalamtuun yookaan wanni maddiin hanganaa harkifamtii tana ittiin madaaltu jechuudha. Harakaadhaan madaalta. Harakaan jechu jirru tun ammoo wal harakatu. Harakaan nuti baannu tun siin jedha. Hiya alfatratu zamaniyatu laazimatu. Yeroo qabduu taate. Yeroo si qabdu linnutqi dubbatuudhaaf biharfin mutaharrik qubee harakaa takka qubee harakaa qabdu takka dubbatuudhaaf yeroo sirraa fudhattuutu harakaa jedhama. Qubee harakaa takka dubbatuudhaaf yeroo si qabu yookaan yeroo sirraa fudhatamtu saniititu harakaa jedhamaa jechuudha. Qubeen san fathaa taatee kasraa taatee dammaa isaa taatu haga qubeen takka hoggaa isii dubbattu sirraa fudhattu santu haraka takka jedhama. Qubeen maddii takka haraka lama harkifamti hoggaa jette haga qubee harakaa qabdu lama dubbatu takka qubee maddii takka haraka lama harkiftaa jechuudha. Hanguma san yoonii fi qubee maddii harakaa jaha qabdu harkisuu deemtes haga qubee harakaa qabdu jaha dubbiftu qubee maddiidhaatis harkiftaa jechuudha. Wanni asii gadi siif ibsu jiru qubeen harakaa qabdu yoo zamanni dubbiidhaa kan qubee qa jechuudha walqixa siin jedha. Fazamanu nutqi biqa zamanni yookaan yeroon qubee qaa jechuudha qaa fathaa qabu walqixa zamana nutqi biqi yeroo qubee harakaa qabdu tan kasraatiin walqixa. Akkasuma qubeen harakaa dammaa qabdu qubee kasraa qabduunis walqixa. Akkana jechuun qubeen harakaadhaa akka feetetti haa dhuftu yeroon isii walqixa jechuu si ibsu jira. A, U, I, Ba, Bu, Bi walqixa jechuu wanni inni si ibsu jiru. Kanaaf harakaadhaani isii tana qiyaasta hoggaa siin je'ee walqixa harakaa ta'uudhaatii siif himu akka qubee tana yeroo garii harakuma lama maddii dheereessitee harakuma lama ammaas maddii isii waa xiqqasho gootee hin qaraaneef adda baasuudhaaf jecha yeroon harakaa cuftisii walqixa atiis harakaa lama lamuma qare ta afuritis afuruma waluma qixa godhii qare jechuu siif ibsu jira jechuudha. Asitti ammallee wanni niifi dubbatnu malee bira kutuun hin taane harakaa tana warra garii fi akkamiin madaaluutu jira harakaa jechuudha warra garii fi harkaan madaalamtii harka qubafaa lakkaawwachuudha. Hoggaanii fi yaa ayyuetu qubafaa lakkaawwachuudhaan harakaa afur lakkaawwachuufaa jira. Akkasuma harkafaa akkana godhanii akka nama hammaaree deebisuu kana takka lama jaanii akkasin lakkaawwachuu jira. Kuni dogongoraa jechuudha. Maaliif dogongora? Maaliif dogongora? Wanni dogongoraa fi waa hedduudhaaf. San keessaa takka namni kun gosa takkaa miti. Namni Qur'aana qara'u kun gosa takkaa miti. Gariin namaa dargaggeessa, gariin waatara, gariin manguddoo. Hanga takka dafee saffisni inni itti harka kana lakkaa'u walqixa ta'u. Kanaaf harkisni maddiidhaa walqixa ta'uu dhabee taha jechuudha. Takka. Lammaffaa ammoo namnummaan tokkoohu yeroo cufa amala tokko irratti hin jiraatu. Fakkeenyaaf yeroo tokko mirqaana qabaata, yeroo takka isaa dadhabbii irra jiru taati, yeroo takka isaa akka biraa jiru taati. Shaagala irra jiru taati. Hoggaa tana hogguu Quraana qara'u lakkaawantiin isaatu wal dhabdee jechuudha. Yeroo dadhabbii suuta lakkaawa, yeroo mirqaana qabu saffisee faa lakkaawuu danda'a. Kanaanis harakaan Quraanaa tanuma namichuma tokkootu wal dadhabdi. Kana malee ammaas waanii fi ammaas sababa wanni kun sirriin tahiniifii jirta qubaan lakkaawwachuudhaatu. Inni sadaffaadhaa ka biraa Qur'aanni akkaataan itti dhufe akkaataa sadii. Qaraatiin saffisni Quraanaa akkuma qaraatu irratti saffisa sadii qaba. Sur'aan isii jechuudha. Tahqiiqa, tadwiiraa fi hadrii qaba. Suuta oofuu jiddugaleessattii fi saffisa godhuudhatti qara'uudha qaba jarjarsuu jechuudha. Yeroo tana cufaahuu namichi yoo qubuma ka lakkaawwatu taate hogguu harakaan maddiidhaa ati suura saffisa tahqiiqaatirra qara'u jirtus harkuma lakkaawwatta. Harakaa lamaaf yookaan harakaa afuriif. Hogguu saffisa keekanii fi hadriirra qara'u jirtus harkuma keessan deebitee madaaluma saniin lakkaawwatta. Kanaaf madaalli qubee tahqiiqatti qaraatuu fi madaalli yeroo hadrii qaraatus waluma qixa tahee jechuudha. Ammallee dogongora kanaaf jecha dhorgaa takkaahuu hin taane jechuu kanaan qara'uun. Lakkaawwiin madaala keetii harkarra ta'uun kana hundaaf hin taane jechuudha. Maaliif harakaa sirriidha jenna? Harakaan ta'e qaraatiiteeti. Ati mirqaana qabaatte suuta qaraate madaalli qaraatii teetii yeruma ati qaraatu sanii wajji walirra deema. Yoo tahqiiqaan qara'u jiraattes yoo tadwiiraan qara'u jiraattes yeruma sanii wajji walirra deemti jechuudha. Madaalli ati qubee lakkaawwattu harfi yeroo san qara'u jirtu. Madaala yeroo san saffisa yeroo san qara'u jirtuuni yoo tadwiiraan qara'u jiraatte haga tadwiira qubee jaatti qaraatuuni harakaa san ja'a harkiftaa jechuudha. Yoo tahqiiqaan qara'u jiraatte haga suutatti hoggaa qaraatu qubee jaha qaraatuuni madaalli qubee harakaa maddii jahaatis ol harkifamaa jechuu irra. Qubeen harakaa afurii yoonii fi harkisuu ka deemtu taate hadirii irratti qara'u jiraatte. Haguma qubee afur daftee qaraatu. Abata taja, abata taja baatee irraa jechuudha. Hanguma kana yaa ayyuhalladiina aamanuu jettaa jechuudha. Yoo ammoo harakuma afur tana, harakuma afran tana yoo tahqiiqaan qaroo jiraatte hoo madaala qoree qaraatii teetii sana irra deemtaa jechuudha. Madaalli qaraatii teetii kami? Suuta oofu jirta. Suuta oofutti waan jirtuuf abata saja jettee qaraata isaati. Fakkeenya godhuufi malee quraanni akkana jaamu hin jiru. Alif fakkeenya godhuudhaaf. Abata saja jettee qara'u jirta. Hogguu saffisaan qaraatu immoo abata taja jettee qaraata. Kanaaf madaalli tee hoggaanii fi saffisaa ka saffisaa san irra deemaa jechuu maddii tee. Hoggaa suuta qaraatu yaa ayyuhalladhiina aamanuu quu anfusakum suuta kana taha jechuudha. Maddiin teetiis hangasumatti akka dabaltii jechuudha. Kanaafi waan silaa agartee maddii irratti harkaan lakkaawwachuudha, harakaa hoggaa lakkaawwattu dhoorkaa tahaa jechuudha. Kanaaf madaallii maddiidha kana fakkaata, harakaadha malee harkaa miti, harakaan sossooha harkaa kanaa miti jechuudha. Eeganii fi waan maddiidhaan madaallannu barree booda maddummaanuu madaala qubeedhaa, madaala isiidhaa jechuudha. Hangam takka qabdi waan jedhu irratti nu dabarse. Qiyaasu azminatil muduud, madaala qubee maddiidha hoggaanii fi agartee walii galan laallu dureeleen qurraa'aa wali a'immatil qurraa'i fi qiyaasi azminatil muduud khamsatu maqaadiira jedha. Dureelee warra qurraa'aatiif madaala zamanii zamana maddiitti sadarkaa shaniitu isaaniif jira jechuudha. Sun tokkoffaa irratti qasri, gabaabsuu. Gabaabsanii qara'uu jechuun huwa al-maddu bimiqdaari harakatayni kaxabiiciyyi. Maddii haraka lamaan qara'uudha akka maddii xabiiciyyiiti sun. Lammaffaa, fuwayqul qasr, qasrii gubbatti, akkas jechuun huwa al-maddu bimiqdaari thalaati harakaat, harakaa sadiin qara'uudha. Sadaffaan at-tawassut, jiddugala qara'u, kana jechuun huwa al-maddu bimiqdaari arba'i harakaat, harakaa afuriin qara'u, dicfu xabiiciyyi, dachaa xabiiciyyi jechuudha harakaa afur jechuun. Fuwayqu tawassut sadarkaan afuraffaadha. Tawassuxa gubbatti qara'u, jiddugala gubbatti, akkas jechuun huwa al-maddu bimiqdaari khamsi harakaat, harakaa shaniin qara'uudha. Kan xumuraatii fi ka shanaffaadha. Axxuul, dheereysuudha, huwa al-maddu bimiqdaar sitti harakaat, harakaa jaha qara'uudha. Thalathatu adcaafi xabiiciyyi, dachaa sadi kan xabiiciyyiitiin qara'uudha jechuudha. A'immaan yookaan dureelee warra qurraa'aa sadarkaa shanan kanatti qooddee qabdi jechuudha. Waanii fi maddii tahe guutumaa guututtuu farcii fi asliidhaas jechuudha. Kanaaf kana fakkaataa jechuudha. Madaallii hanginii fi agartee maddiidhaa bakki inni itti qoodamu. Tanbiih siin ja'a, dammaqi. Yatanaasabu xuulul haraka, haasawa dheeraa ammaan tana irraa haasawni kana. Wal galaa siin ja'a. Wal gala harkifni yookaan dheerachuun harakaadhaatii fi wabittaalii xuulul maddi. Akkasuma ammaas dheeromminni maddiidhaa wal gala. Maca sur'atil qiraa'a, saffisa qaraatii teetiitii wajjin wal gala. Sur'aa qiraa'aa hoggaa jennu tahqiiqan aw tadwiiran aw hadran. Tahqiiqaas, tadwiiraas, hadriis yoo tahe qaraatiin teetii fi maddiin qaraatiin ati qaraatuu fi harakaan dheerinsi harakaa teetiitii fi dheerinsi maddii teetii hangeeti harkiftu qaraatii teetii wajjin wal galaa jedha. Akkana jechuun fakkeenyaaf harakaa afur yoonii fi tahqiiqa keessatti qaraatu. Harakaan afran tun dheertuudha. Hoggaa tadwiira qaraaturra harkifamti, irra turti jechuudha. Akkuma san harakaan afur dheertuudha. Tadwiira keessatti eenyurra dheertu? Harakaa afur tan hadiriitirra dheertuudha siin jedha. Harakuma afur silaa isaan garuu wanni irra dhedheereesse sadarkaa reefuun tana adda baasnee dubbanne santu irra dheereesse jechuudha. Madaalli keenya waan harakaa taheef jecha qaraatiin teenya harakaa sanii wajjin wal madaaluu waan qabduuf harakaan afurtanii fi tahqiiqaa dheertuudha harakaa afurtanii fi tadwiiraarra. Harakaan tadwiiraa afuriis harakaa hadirii afurra dheertuudha siin jedha. Gabateen itti aantu san si ibsiti jedha. Wallawhatu taaliyaa tuudihu dhaalika. Gabateen itti aantu san si ibsiti jechuun kana baana. Amma fakkeenyaaf tanaasubu maqaadiiri muduudi maca sur'ati alqiraa'a. Walgaluu likkii yookaahuu madaala maddiileedhaati saffisa qaraatiitii wajjin. Harakaan afurtanii fi tahqiiqaa dheerinsi asii hanga kana akkanii fi arguu jirtan kanatti harakaan takka hanga asitti lama, sadi, afur jechuudha. Dheertuudha jechuudha. Harakaan hoggaa tahqiiqa qaroo jirtu afur yoo harkiftu. Akka kanatti harkiftaa jechuudha. Yoo tadwiira qara'u jiraatte irra gabbuufteeti haga tahqiiqa irra gabbuufteeti waan saffisni keetis xiqqasho irra dabaleef jecha tahqiiqa irra jechuudha. Afur hoggaa qaraatu hanga kana qaraataa jechuudha madaala. Akkuma san yoonii fi agartee hadirii irra qaroo jiraatte harakuma afur jara lameen irraa xiqqeessitee gabbuuftee waan saffisni qaraatii teetii jarjarsiif jechuudha. Waan saffisni qaraatii teetii jarjaree jiruuf harakaan teetiis akkasuma jarjartii irra xiqqeessitee akkana qaraataa jechuudha. Kanaaf madaalli qaraatiidhaa hoggaanii fi maddiidhaa kana fakkaataa jechuudha. Wakadhaalika akkuma sani baqiyyatu maqaadiiril muduud haftooleen yookaan haftoowwan madaala maddiilee hafteetiis 2, 3, 5, 6 akkuma kana wal dhadhabaa jechuudha. Akkuma ammaan tanaa asirra laallee 4 qofa fakkeenya fudhanne kanatti cuftii isaatu qaraatii tee saffisa siitii wajjin wal dhadhabaa walii gad tahaa deemaa jechuudha. Hayyee eega akkana tahuusaa beeynee booda maaliin beeyna? Maaliin beeyna? Harakaa tana hanganaan harkisee maaliin beeyna? Saffisa qaraatii teenya jala deemnaa jechuudha. Saffisa qaraatii teenyaa jala deemna. Saffisni qaraatii teenyaa jarjara taanaan jarjara sanirra lakkaa madaallatta. Hoggaanii fi fakkeenyaaf yaa Muusaa yoo jettu haraka jaha. Yaa Muusaa haraka jahami Hamiim wal qixa jechuudha. Suuta qaroo jirtaaf wal qixxaatti. Gaafa ammoo qaraatiin tee tanarraa gabbuute harakuma jaha tana tanarraa gabbuustu ammaas. Gaafa qaraatiin tee saffisni isii ammaas hadiriirra deebi'ee harakuma jahan tana tanarraa illee gabbuusta jechuudha. Akkaataa kana wanni maddiidhaa gabaabinaan ibsa isiitirraa jalqabnee waan maddii osoo ittiin seenin dura gosoota maddiitii fi harakaa maddii waan ilaalle kana fakkaata. Kanaaf gaa cuunfaa waan irraan tana nuti qaraanee waa'ee maddiidhaati. Maddii jechuun maali jennee akka lugaatti hiya az-ziyaadatu wat-tatwiil jenneen jechuu akka lugaatti. Akka istilaaha warra tajwiidaatti ammoo ixaalatu sawti biharfin min huruufi al-maddi wal-liin aw harfay liin jenneen jechuu. Akkasuma qubee maddii jechuun qubee maddiitii fi liin jechuun alifii isa duraan fathaa, alifii sukuunaa isa dura fathaa, waawii sukuunaa isa dura dammaa, yaa'ii sukuunaa isa dura kasraatii jechuu. Nuuxiihaa fakkeenya fudhannee maddii wanni jaamtee yaamamtee isiin laaftu baha. Isiitiitu harkifamuu qeebalaa jenneen maddii wanni jettee yaamamneef. Akkasuma wanni nii fi agartee liin jaamtee yaamamteef maali jenneeni laaftu bahuu siitiif jechaa jenneeni. Kanaaf gaafatti aanu ni barannee gabaabinaan waa'ee madaala waanii fi maddii tana madaallannuuni maddii wanni madaalluun harakaa jennee harakaan ammoo ta harkaan sossoonee laallu osoo hin tahin tan qaraatii teenyaa wajji walitti deemtu ta'uudha qabdi jennee saffisuma qaraatii qubee qur'aanaa tana madaallee sanirra qaraanaa jennee hasanirra hafe wanninii fi laallee madaala yookaahu likkii qurraa'oonni itti walii galanii kaayan kanii fi maddiidha jechuudha. 2, 3, 4, 5 fi 6 ta'uu isaatii wanni walii galan laalle kana fakkaata. Kanaaf inshaallah darsii takka takkatti waa'ee maddiileedhaa gabbuunee kan laallu taha. Arraaf asumarra bullaa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafii. Harfii liin tana waa lamarra dubbate. Harfii liin harfuma maddii tanaan harfii liin ni jaaniin. Gutakka. Maaliif jaaniin isiitutu laaftu baha. Sanumaaf harfii liin jaamte. Eenyu wajjin harfuma maddii tana harfii liin jechuun ni jaamte. Kophatti immaas harfaan liin jaanii jirti. Harfii lamaan liin jaanii kophatti. Tanii fi taariifa kophaa qabdu jechuudha. Jara kaan irraa addaa. Suntami tanii fi agartee kophatti dubbanne sanii jechuudha. Waawii fi yaa'ii sukuunaa sana. Ayyee gaaffii biraa. Maqaa jira qura'ataa qiyyaata addunyaa keessatti bakka isheen jedhamu goen akkuma waliigalaatti maddii hundee qurraa cufa ammaas. Habsi qofame qurraa cufaa jitu haguma kana qaba. 2, 3, 4, 5, 6 hanga kana qaba. Kanaa olis hin jiru kanaa gadiis hin jiru jechuudha. Ni qabe ni qabe. Ni qabe. Xariiqaatiitti shanamma ni jira oka. Shan xariiqumaati qaraatee ni jira. Waajibni meeqa? Akkasii jechuudha. Lakkaawwatan jaan isaanii. Kuma cufaa'u kucumaa'uu kanarra lakkaawwatanii ijaa warra harka jiru. Ayee gaafiin qabdanii mee? جزاكم الله خيرا. أنا شبكاتي تكون. Tole eeyyee nagaan tura. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maal jette? أنا شبكات الرئاتوري. Ayee tola keessa deebita. Nageetti. أي جزاكم الله خيرا. Namni hojii Hayaat laayivii buuse. Manarraa buustanii hostii. Laayivii kan buuse.